bulcha malee lama naman bulchuu jaan. Karaan kijibaan dabran as deebi'iin nama dhiba jaan. Karaa tokko kijibdee achi ni kuttaa, booda yogguu as deebite nan dhiisan, narran naqqa'an, narran dhaqqaban, dhiiroo karaaniin irraa marfadhuu dheeyse. Ati walumaa galatti eeysumaaniin bahan lubbuudha sii fiigdii jechu. Kanaaf nuti haala gaarii jechuun tokko jireenya kan kee naman makamee namaa wajjin jiraachuu takka. Haala gaarii jechuun ati naman makamtee jiraachuu osoo bichaan jiraate. Lammeessa nama itti makamtee jiraattu kana si dhawa, si arrabsa, si biraa deemee waan biroo ja'a, ka dhageessu kana dhiifama godhuufi. Ka inni si roorrise dhiifama gootaaf. Dhiifama godhuu qofaa mi ammaasiisi woyi kannitaaf. Qaalichuma akkasi si arrabsee waan adda addaa sirra kaye hoo jettee waa kannitaaf. Ummanni keenya nama dhiiga si obaase aannan obaasee jedha. Idda tanaa waa maraaleen ummata keenya san hin beeku. Nama dhiiga si obaase ati aannan obaasee jedha. Afreeysaa irratti eega wayii sinuma kanniteef isa kana gartee gabbaatee dubbachuu dhabu. Namtichuma akkana si godhe kana gabbaatee akkana na godhe dhiifamaas goote tolallee itti goote irraa illee kafalachuu dhabde gabbaatee illee nam tokkotti illee dubbatu. Kanaaf amantaan teenya amantaan Islaamaa irruu yoo'awu fottoqa yoo'awu caba woo silaanuma gaarii amantiin tuni hanga kana bichaatittu irruu irraa hafe malee waan jira takka hin qabu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii keessatti ani akka nama tokko innamaa bu'istuu kanarratti ani akka nama tokko mana ijaaree mana tolchee irraa fixee hangi matoonii hambaa takkaa banaan hafte. Aboo manni numa tole, manni numa bereedaadha, osoo qaawa tokkichaa kan banaan hafuu baatte wa ana labina jedha. Amma toonii tokkittii mana guutuu bereechite sanii jedha. Kanaaf an hawaasa keenya kana wanni inni itti dhaammadhu amantaa Islaamaa ta jiruu fi jireenyaa akkamitti addunyaa dalagannaa, akkami huccuu uffannee deemnaa, akkamitti waa nyaannaa, akkamitti teenyaa, hogguu deemnu kamitti deemnaa, ollaa wajjin kamitti jiraannaa, hawaasaa wajjin akkami jiraannaa, niitii mana keenya keessaatiin akkamiin wajjin jiraannaa, nama muslimaatiin wajjin akkami jiraanna, nama amantaa teenya hin qabne wajjin hoo akkamitti jiraanna? Silaayis dhibbarraa dhibbatti takkaa dhibbarraa eegali lakkoofsa dhibbaa oli nuti amantaan ta'ee waan amantaa duwwaatiinillee ta'ee dandeenyeeti duudarra namaan deemu jira. Ganaallee akkasuma ta'uu qaba. Tokko tokko duudarra nu taa'eeti nu ciniinaa na dhiiftuu nuun ja'a. Ka duudarra deemuu nu jiru nu ciniinee na dhiisa baay'ee. Mee duudarraa hoo qabnaa duudarra maa nu ciniine? Akka namaadhaa harkaan qaba. Wanni akka amantaa muslimaa ba'aa danda'e. Abboo keenya tokko akkam nuun jee nama tokkoon jee Yaa'oo eegumattiin kana qaraatanii luuyna taatan jee sodaa taatan jee duratti akkana isin irraa quban qabnu. Ummata roorroo irraa dhoorku tokko yaa aabboo waa roorroollee irraa dhoorkuun dinne wahuma takkaa fi lamaa fi jennee deemnaa jenne. Kanaaf hawaasni keenya wanni ta'uu qabu waan amantaan Islaamaa nurraa eegu المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Nama bichaasaa Rabbi na baasi jedhee homutu sii taa'urra kanumaas ba'ee hawaasan makamee hogguu ciniinamees jechaa ta'u liqimsee jiraatuutu caalaa jedha. Bichaa taa'uun siin baasu. Salaanni shanan hogguu darajaan isaa akkasii hooggammaa maziida dhuftee bakka jammaa dhuftee. Hajjiin tun dila namaa wali qabattee dila gartee sadarkaa san qaba. Gaafa kaan Hasan al-Basriin hogguu mana gurguruudha qaalichi amantaa Islaamaa hin qabne tokko mana gurguruu yogguu ka'u mana itti ol kaase. Hogguu kana manni kee kun gatii tana waan baasuu jee ka mana irraa bituu deeme. Ee manni kiyya dila maallaqaa kana waan baasu Hasan al-Basrii kanaan si gurgurachuu jira jee. Sheekha kanaan si gurgurachuu jiraa jee. Maaliif jennaan amantaa tiyya qabu je'ee guyyaa tokko natti hin roorrifne. Waayii naa kuta, fayyaa dhabu na gaafata, takkaa waa irraa hin himadhu, manaan si gurguruu deemaa jee sheekha kanaan si gurguruu jira. Nama amantaa hin qabneetiitu kana jee. Kanaaf if jala gad deebinee akkamitti nama amantaa teenya hin qabne, uffata uffannu keessatti kamin nama yaa, nyaata nyaannu keessatti kamin nama amantaa teenya hin qabne ifin yaa, jireenya wajjin jiraannu keessatti akkamiin nama ofitti as yaa, mana keenya keessatti nama meeqaan nu laala akkamiin nama, bar irra caalaan namaa man yad'u nnaasa bi a'amaalihi yaa, irra caalaan namaa nama afaaniin nama hin yaamne sochiidhaan, dalagaadhaan nama yaamuu caalaa namaati yaa. Akkanuma si laalanii nama tokkootiitu nama amantaa Islaamaa hin qabne, amantaa Muslimaa kan qabne, bar wanta nuti irra jirru tun dogongoraa ni beeynaayi. Akka gartee ibaluu fi ibaluu kanatti osoo deemtan nutiis tokko nafnu isin hin dhufne. Isinuma keessaa kana wajjin jiru jiraatanumaaf afaan wallaalle. Isinuma keessaa kana wajjin wal dhageessanii biyya. Isinuma keessaa kana wajjin jiru jira. Tanaaf afaan wallaallee nutis battaluma keenya qabnee taa'uu jirraadha. Kanaafuu insha Allah shamarran keenyaa fi shabaabni keenyaa fi manguddoon namnummaan bakka kana jirtan hundinuu adeemsa keenya waa'ee diinii fi diinagdee shari'aadhaan tatbiiqa walitti hiinee akkamitti jiraannaa, akkamitti bobbaanaa, akkamitti gallaa, akkamitti namaa wajjin jiraannaa, harki tokkichaa yuunii fi ol qaba, harki tokkichaa mudhii fi sagalee kamidha. Yoo kanaan walitti dabalame malee. Namni antiyyaafuu ufiin ji'e je'eetti ta'a. Mee ati ifiifuu ifiin ji'e jetteetti teeysa? Intaluma tan eeysaadha? Ati isa natiyyumaaf Rabbi na haa baasu jetteetti teeysa? Intaluma tan gurbaa kana eeysaadha? Abbaan fedhe ani bichaan jiraadha fedhuu addunyaa tanarraa argamuu hin danda'u. Ammoo jechi Sufyaan Sawrii tokko Ij'al beynaka wa beyna annaasi baaban min hadiidin, namatti hin makaminii akka nama hulaa sibiilaa ifi dhaweetti namarraa ko'u gayi taa'i ka jiru san gaafa zamanni bade, gaafa zamana afaan wallaale mana kan kee qabattee teessa. Gaara bahi hadiisni Bukhaarii walaw an taqudda je muka gaaraa bahi ciniini ifirraa jiraa jedhan gaafa zamanni wallaala. Wali gad naqamee ammaan dura bakka wali gad naqamuu san hin geenye, jabaannee adeemsa keenya eeggannee diinii nuti harkaa qabnu kun kanuma itti qabrii gallu malee ka armaa fuunee hanga maziida alattanyaa kana hanga awwata boogee ifirraa hin lafa kaaya waan jaa sani kanuma itti qabrii gallu. Tanuma ittiin kunnu malee ta ba'aa hanga tokko ofirraa fuudhee hanga tokko ofirraa dhiisu sanii miti. Jajjabaannee Majlisul A'laa kan ammaan tana harkaa wal qabnu keenya kana koree amma filamte sani gizee hunda du'aa'ii goonee kanumaan cicha jiru sanillee yaa Rabbi gaa Allaahumma tu'til mulka man tashaa'u, nama fedhe Rabbiin ni kanna, nama fedhe irraa isii fuudha. Majlisul A'laa jechuun lafee dugdaati. Karaa Najdiin ittiin goonu san irra baha. Karaan masjiida ittiin jaaru san irra baha. Karaan gartee madarasaan jaaran, karaan daawaa itti godhan san irra baha. Kanaafuu Ahbaashiin ganaa mataarra nun deebituullee sammuu keessaa qabannee haala gaariin namaa wajjin jiraadhaa jettanii Ahbaashiin yoo mataarra nu korte hoo sheekootii kam jettan jettanii Akka gaafii armaan natti hin kannine Ahbaashiin mataarra nu deebi'uu hin qabdu. Guyyaa har'aa. Galma Amiir Abdullaahitti Ahbaashiin amma wal geesseeti wal gahii godhutti jirti. Akkamiin majliisul aalaa deeffanne jettee yeroo nan amma sitti haasawu kana Ahbaashiin Amiir Abdullaahitti wal gahii godhutti jiran. Kanaaf shabaabni keenyaa fi shamarran keenya nu hundi gizee hunda tasgabbiidha. Haala mijaawaa ta'een majliisul aalaa keenya eeggachuu. Qilleensa nu keessa seenu ifirraa eeguu. Abbicha nagaya biyyattiitiin booreessa jiru qixa seeraatiin firraa gaafannee firraa dhoorguu. Osoo hayyama waraqaa majlisul aalaa hin qabaanne wanni amantaa muslimaa rarra'u walgahii amma godhachuu hin dandeenyu. Guyyaa har'aa waraqaa majlisul aalaatiin maletti kunoo gadii tanaa godhu jiran kana qixuma sirriitiin qaama mootummaatiin wajjin maal fakkaataa itti deebinee waliin laalla. Kanaafuu insha Allah kan moggaa gartee dhaabbachuutti jirani dhiifama gaa yoo eegee isin irra turrellee keessummoota keenya ka haala gartee akka itti oolle kanallee mijeessanillee ganaallee gartee du'aa isaa dhiyootti ni goonaaf. Rabbi isaan haa tiisu. Galatooma, galatoomaa jennaani. Rahmatallee bakka jirtanitti miskiinatti waa hanna, badii nama itti jiru irraa dhoowwaa, nama waa harka qalleeyyii waa hotaa fi waa nyaachisaa, badii irraa if booda haa deebinu. Rahmanni dhabamee jira, rahmata haa kadhannu, haa jajjabaannuun isiniin jaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Egaa Sheekh Ishii Usmaan jazakallahu khairan khairan jazaa jennaani. Sagantaa keenya hedduun mee kanatti jira waliin Muhammad Al-Habash gara waltajjii afeerra. Kan sagantaa kana jechuudha akka nuuf mijaa'uu lafee guyyaa hin ta'e. ይሄኛውን ፕሮግራም ማቀነባበር የአትሌት ጀርባዊ Muhammad Al-Habash waliin gaabzuudhaan hawaasni sagantaa isaa qofaan nama afeerraa isin jedha. ሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። በመጀመሪያ ደረጃ አልሐምዱሊላህ፣ ሰላቱ ወሰላሙ ዐላ ረሱሊላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። በመጀመሪያ ደረጃ ይህን ያዘጋጁ ልጆች የእኛም ክፍተት አውቀው ይህን ነገር በማዘጋጀታቸው እጅግ አድርጌ ላመሰግናቸው እወዳለሁ። በሁለተኛ ደረጃ የሀረማያ ዩኒቨርሲቲ።